In pharmacy inventory management, bin card and the stock card are both used to track medicines and medical supplies, but they are different purpose. Lamaan isaaniitu bin cardii akkasuma mallee stock cardii jechuudha. Hojii bulchiinsa kuusa qorichaa yookiin ammoo inventory management keessatti jechuudha. Guddoo waan haalaan barbaachisu jechuudha. Garuu haala hojii isaanii irratti lachuu garaagarummaa qabu jechuudha. Meexxaansine ammoo bin cardii alaalluudha. Bin cardiin maal akka ta'e bal'isnee alaalluti. A bin card is kept near physical stock on shelf, bin or storage. Bin cardiin jechuudha kan inni taa'u bakki teessumisaa jechuudha. Bakka kuusa qorichaa ta'aadha jechuudha. Bakka qorichi itti kuusamu. Faarmaasii keessa doon ta'ini mana kuusaa keessa bakka qorichi itti kuusamu ta'aadha jechuudha. Maaniin bin cardiin. Akkasuma mallee kaayoo isaa alaalluti mee purpose maaniif akka inni barbaachisu jechuudha. Bin cardiin barbaachisummaan isaa maani waan jedhullee yoo laallu kaayoon isaa yookiin purpose isaa inni duraa record the movement of a specific item jechuun sochiilee gartee qorichaa galmeessuudhaaf barbaachisaa jechuudha. Qorichi mankuusaa kan keessa keeffame kenname hagamii kabaa hagamii waan jedhu galmeessuudhaaf ammallee helps to know physical balance available and store at any time. Yeroo kamiyyuu qorichi hagam akka mankuusaa sun keessa jiruu fi hagam akka seenu yookaan hagam akka bahee hagam akka hafe waan jedhu kan to'achuudhaaf haalaan tajaajilaa jechuudha. Akkasuma mallee information included yookiin ammoo bin cardii keessatti wanti bin cardii keessatti qabaman yookiin ammoo galmeen bin cardii sun qabatu maanfaa waan jedhu yoo kalaallu taatu items name jechuudha. Maqaa meeshaalee yookiin qorichi suni jechuudha. Maqaa meeshaaleen qabataa, strengths and dosage isaan qabataa, unit of issue yookiin meeqa tokkoon fakkeenyaaf paracetamoliin hagamii kenname, amoxicillin hagamii kenname waan jedha agartee tokkoon isaatiin akkasii unit of issue isaati. Akkasuma immoo guyyaa inni kennamellee jechuudha. Date guyyaa inni kenname, guyyaa kam kenname, akkasuma immoo quantity received, baay'ina meeqatu fudhatame, akkasuma immoo quantity issued, baay'ina afaan is meeqatti kenname yookiin ofirraa raabse waan jedhu irra kaa'ama jechuudha. Akkasuma mallee balance jechuun ammoo hafteen jiru meeqadha kan jechuun ammoo quantity received minus quantity issued jechuudha. Fakkeenyaaf mankuusaa tokko qorichi paracetamoliin 500 yoo kenname paracetamolii 300 yoo inni keessaa baasee faarmaasii biraatiif kutaa mana fayyaa yaalaa biraatiif kenne hagami tafaafii jechuudha. 200 tafaafii jechuudha. Balance jechuun akkasiidha. Kaaleen ammoo lakkoofsa galmichaa jechuudha. Lakkoofsa galmichaa kan isaa yookiin virtual number. Mee fakkeenyaaf fudhanneetiin alaalluti jechuudha. Akkuma mataan isan asirratti argitan kana mankuusa tokkoo fi qorichi jaanuwaarii tokko paracetamoliin 100 kennama jennu fakkeenyaaf qorichi tokko fakkeenyaaf fudhanne received kan jedhu kunini raabsa qorsaa hawlii irraa 100 fudhata inni. Guyyum jaanuwaarii sun keessa immoo gara tokkollee hin baasnedha jechuudha duwwaadha. Kanaafuu baalaansiin 100 duwwaa waan ta'a 100 ta'a jechuudha baalaansiin guyyaa kana. Jaanuwaarii 5 irratti ammoo wanni inni fudhatiin jiru 100 duraa kan qaba 20 kennee jechuudha ofirraa. Kanaafuu hagamitti hafa baalaansiin 80 ta'a jechuudha. Ammoo jaanuwaarii 10 irratti deebi'ee 50 yoo fudhate kaguyaa suni ammoo guyyum suni baasii tokkollee ishii ofirraan godhin ofirraa raabsini 50 ida'u 80 hagam ta'a jechuudha. 130 ta'a jechuudha baalaansiin. Amaloota bin cardii alaalluti jechuudha. Bin cardiin kept with product. Inni yeroo kamiyyuu bakkuma meeshaa bakka qorichaa ta'a jechuudha. Maintained by storekeeper. Yookiin ammoo kan inni ittiin kan fayyadamu yookiin kan galmeessu storekeeperidha jechuudha. Namni kuusaa suni to'ata mankuusa yookiin immoo storekeeperitti guutaa jechuudha. Shows quantity only. Argitanii lakkoofsa lakkoofsa qorichisanii qara qofa ibsaa malee hamma maallaqa isaanii hin ibsudha jechuudha. Amma immoo stock card alaallu jechuudha. Stock card jechuun immoo stock card is usually kept in pharmacy, record office and
inventory system yookiin ammoo computer system keessa kaa'amaa jechuudha. Akkuma sana argitanii stock cardin bakki inni keewwamu faarmaasii keessa yookiin ammoo computer faarmaasii keessa jiru keessattidha jechuudha kan inni guutamu. Galmeen kunini purpose isaa kaayyoon isaa inni guddaaleen maalidha? Tracks both quantity and value of cost. Baay'ina qorichaatii fi baay'in qorichaa akkasuma mallee maani? Cost isaa yookiin ammoo gatii qorichaa kan hordofudha jechuudha. Used for inventory control and financial reporting. Inventory control jechuun mana kuusa sun keessa kuusaan qorichi hammamii jira, dhumachuu jira, maani waan jedhu to'achuuf akkasuma mallee financially gatii isaanii jechuun report godhuudhaaf kan fayyadudha jechuudha stock cardin. Information yookiin immoo wantooti biin kaardiin of keessaa qabatu yookiin galmeen biin kaardii of keessaa qabatu maqaa items name yookiin maqaa qorichaa, deetii, guyyaa inni seene, quantity received, hagamii fudhatame, quantity feed, hagamii raabsame, achi ammoo baalaansii, unit price jechuun gatiin tokko isaa hagamii, total value qorichatti kennamsuun hundi ammoo waliigalatti value isaa yookiin gatiin isaa meeqa waan jedhu akkana kan ofirraa qabata jechuudha. Inni fakkeenyaaf ilaalluti fakkeenya kan fudhannee sallee stock card jechuudha. Fakkeenyaaf Jaanuwaarii 1 qorichi 100 mana kuusaatiif kennan. Guyyaa san ofirraa ooma raabsi waan ta'eef baalaansiin hagamtaa 100 dhiisu duwwaa 100 ta'a jechuudha. Unit price gatiin tokkoon isaa jechuudha. Tokkochi birrii 10dha jechuudha. Akkuma bishaan irratti asirratti agarsiisan kana unit price qaba jechuudha. Stock card biin kaardiidhaan addoos godhu. Ammoo Jaanuwaarii 5 irratti guyyaa sun ammoo 20 yoo ofirra raabsee raabsaan kunini baalaansiin isaa hagam ta'a jechuudha. 80 ta'a jechuudha. Argite? Akkasuma mallee Jaanuwaarii 10 irratti 50 fudhate 50 biraa. 50 irratti qarallee baalaansa hagam ta'a 80 qaba. Waliigalatti hagam ta'a. Yoo tokkollee ofirraa hin kennini 130 qaba jechuudha. Unit price isaa guyyaa kanaaf kanaatti maal ta'e? Yeroo isaan 10 ture garuu Jaanuwaarii 10 irratti dabalatee waan dhufeef 12 ta'a jechuudha gatiin tokkoon isaa jechuudha. Kun ammoo amaloota stock card ilaalluudha. Show quantity and monetary value jechuudha. Argite? Quantity fi monetary value isaa quantity jechuun baay'inni paracetamolii fakkeenyaaf fudhanne. Paracetamolii meeqatti man raabsaa kan dhufe gatiin isaa baay'ee meeqa waan jedhu guutuudhaaf yookiin galmeessuudhaaf faayidaa jechuudha jechuudha. Used by pharmacist and accountant. Pharmacistidha yookiin ammoo accountantii mana pharmacy sun keessa taa'uudhaan kan guutamudha. Helps to calculate stock value. Value yookiin gatiin amma biin kaardii keessatti qoricha paracetamolii meeqatti man kuusaa kee jira kan jedhu qoftoota garuu asirratti meeqa kanatti aansee ammoo garaagarummaa biin kaardii fi stock cardii ilaalluuti jechuudha. Akkuma isarraa agartanii location fakkeenyaa fi bakka inni taa'u yookiin galmeen kun taa'u ilaallu biin kaardiin near stock or shelf yookiin bakka qorichi taa'u sun bakka qorichitti kuusame yookiin mangalmee keessa mana kuusaa keessaadha kan inni taa'u jechuudha. Stock cardin ammoo bakki inni taa'u office yookiin computer pharmacy keessa bakka raabsaa qorichaa sun jechuudha bakka dispense itti godhan jechuudha. Maintained by yookiin ammoo kan inni guutamuun yookiin galmeen sun guutamuun store keeperidhaan jechuudha biin kaardiin kun. Kaan ammoo stock cardin pharmacist yookiin accountantidhaan maayinaan inni baay'inaaf gatiilee waan ibsuuf kun ammoo baay'ina qorichaa qofa ibsadha waan ta'eef. Quantity record irratti jechuudha. Fakkeenyaaf kunini quantity qofa maal ta'a? Record godhu kulleeno quantity la record godhu fakkeenyaaf baay'ina qorichaa lameen isaaniitu ni ibsanii jechuudha. Akkasuma mallee maal main purpose yookiin kaayyoon isaanii gurguddaan biin kaardii physical stock control jechuudha. Qorichi meeqatti man kuusaa kan keessatti kuusa qoricha kan keessatti jira waan jedhu hagam gabbu'ee expired isaa maani baay'inni isaa walumaa galatti kan to'atudha jechuudha. Kaan ammoo inventory and financial control. Kun akkasuma kulleeni baay'in qoricha sunis ta'ee keessattuu ammoo financial control isaa gatiin isaa dabaluu qannasuu maali waan jedhu kana to'ataadha jechuudha. Kan fakkaatti itti aansinee ammoo gaafilee garaagaraa kan biin kaardii fi stock cardidhaan wal qabatan waliin deebii ibsa afaan oromootiin qabadhee itti sanii dabra waan ta'eef like yookiin ammoo subscribe godhuun dagatiin yoo viidiyoon kun isinitti tolte.